Diga enyuti oromon nama isa ajjese ni beet oromon nama haacaalu nyaate ni beet akkanaftanya fi bilcigna yohan kolkollen bilcigna jela oritu garbageen bilcigna jela oritu akka haacaalu nyaate takkattinuti dugan bakajirtu ni beenaachu khanafu arrantana obbolesi khenya guyyo wario bbc afan oromon ratti daqiqa daqiqa khudan dro dubate jirechu haqajiru be media gagata بكل كل غاغاتا اوروموچ ابسون هندن دهمو جنيس نيمنجر يا ور غاربيج امتا غاربيجي امتا اكتر سكريبتين بريفمه اتخنمي اكتي گل مانغهو ددبي امتا اكتي فيلم تو كو هوججو داف درا سكريبتي بريفمه درا يا ددف ابچي يا دي سون ني بريسا ارگ بريسي اكتروتا يا ميت اكتروتان وان خنا دوبشي erga dubbiste fitte booda filima kana ni daleyda si waraabnaa je'aman jechu erga sani filima kana ogaati qo'atte fitte as baate hujira jijjiirtaachu waan dubbifte san osoo waraqaaf dura qabdeen dubbifne as baate akshinaan daleyde agarsiifteechu arrantana ilmaan oromorratti filima daleyde eenyu naftanyaa fi naftanyoonni afaan oromoo dubbatan ور حروت نفتنيا في امن ها حاچالو اجيسني اول چي سادو وني دراما دلغني نفتنيا راميسني اورم رد يبسو فدنجي چوشاني نون جاني ربي شاني سان بولچيني ربي گلني هاگو ها حقني يو افان قبن فنيانين دوبتا يت اورمون گنه ما نه گاگاتا دام ميديا نفتنيا ها حاچالو يتقرط تلقق جاني ايديت گولن واي erga studio omn sam tani jirata na dagge fada warren ergam toni bilcigna kha kana ge sa oddo dube ya bada gufu ya bada malin sinja ya kana ge sa oddo dube khana mi cha astae na mi cha gurrachi dukkana de muhana kha juar ma mayo ajefa me mele oromo na gen arga tuji asitti dubata dur arra angu argati kha kai sa sallai khana funyani ni selle la fadon gursi su yeron ge se jirtechu kakkana geesa odudu ergamtoni sallayin basastun asirrate sani gana makhana oromorratti olole media guddanu rabbantan jechu mal jechu dan haacaalu video oyemenni mana juharira yohan studio oyemenni samne san kaisa video sa gutu argennetan ma editi gadiftan duba yo video gutu usargatan daqiqa furta mitorba dabarsemi guyon malif isin akajiru daqiqa ساعات كاف دقيقه تربون بانتنسن غديسو مالف اديت غدو برباج مالف سغلي ابلو جامي اديت غدو ما برباج هيميل كويتني يچو ارانتن غري ميديا هيدو مينان باي انم ميديا كيجيبا ميديان او ام ني ددبيتي ميد اف ام مين ديبيتوك ميديا ساتلايت رجرو حبا شنتم خنفطنيا گلگلا گنم جوار مهم اينيو ابيوت كاس ابيوت كاساي چمداتيف خگلگلا گنم اسرت هاي ديبيتمو ميديا حبشوتات ميديا نفطنيان ديبا ديبت گوتو گوتو تحركتو ماتوره اران تن ربين ساتل سان باسيچو ارگم توت ايساني وجين كجيب دوت يا حت توت كجيب دوت ايسنون دينو اورمون اسني ردمقاي جير اورمون اسني ربري جير اكترو تد دبا قبدن ارغمتو تد دبا قبدن تاكد ادانيچ ابب بولي في تولي في مارجانكا مقافان اورمو سريت دوبيسون دندين خا امني غازتي سان سريسوف دراما اكنا قبي فتني اورمون چفسا ابي ابي احمد اتي اكا غدافيت اورمون هانغفونيان قبدي مسرا سان قيسا غسي بوفته اكا غدافيت لوبوسن زغيسا بافتي اتي لكين سنت arrati gagata media habasha qabatteti drama oromo reddeleide ija haacaalu oromo durafute achitte awwala dorkite de engede imimman naacha boya fi olten maati isani bochsa olten maati isani raga isini rebanjene khalesa dubanne oso bbc na fan oromo wa e guyo wari on fidin namni isini raje shaneda o emen jetteni drama deleiden altasaka mahunum because scripting khaisani indalagu scripti daimni understand godu dedo fake barnamni toko ga movie delagu movie history dugara dabate delaga movie fake ra dabate delagachu
movie ni sini redelay the movie fake you antef nama afis likin famu quality ni sana matin baredu sagalen ni sana matin baredu everything is fake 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 furush kajechu wanni sin goten hundi furush kafi fake it arrediga diga ilman oromo tu boya jere jere khin arrediga ilman oromo khaba kaunda kalame derba majiru khana khanuti gu wagadi demi torb oo jenne gure lama qabanne edanuti wayane nu fitte jennu eda jere khana nu fitu jere jere khin sa edanam ni nu fita jiru nuti wayane jenne male eda jeri nu fita jiru abiyot kasai camada fa jere khin abiyot kasai camada takala uma shimallis abdisa abadu la gamada jerkhana bar warinu fitatu reida wagadi demitor tigreni ohans mani tplf esati hula manamana khenye beti jerkhin isani male gabrotin ergamu bart wayane dure demte mana oromo matamata garsifte oromo ficcisisa durte jerotu ma arranta na naftanya fe ergama jiru khanecho toko guddan sallayin guddan kha insa jare ilman oromo wagaso doma mana hida gurabut be oromo qabsure delegature tokko abiyot kasaye camada khanechu abban isa dugade engedda khargame khana gimbar gimbarun baloje khayni arabe tamangisti nakate khana il makasaye camada khanechu abban isa huno dergiche khan kha ilman oromo menam ni yero tanet ilman oromo yerontu yero tiyiti ilman oromo tokko seni yerontu yero nagya namni yo barbade khara nagan ha himatu wan fede hadisu garu yero technology khana khaysati akka qabso wagashan tamdura akka qayshi brijani ilman namaref ko ladra guran akkas godaje edem inni modu kubsatat isinim najir abiyot kasa ye camada doktore sadi naftanyota america ragaletu marseni galgala ganama ega kinina itiguran kinina hiriba hirrafuna michi tana irada debine laivi tokora la marre isinit najir abiyot kasa ye camada inni hiriba halkanalkan hiribni sanfudatu dawa fudata doktoro da naftanyota khasira galani tu galgala ganam egan halkan khaeti akhakhilti bishano bas malif hiriban qab dawan isarrafichu dawan dawa isarrafichu toma khais jira matani salikin dalugunamich so khana arrantana rabbin haqa oromo gabasu rabbin takka adanech abebe tanfa khaka basastiche gudda sallai america khaisatae itana dengad ango khanne lala wan abiyot kasahe camada inni biye galche hunda warra maqashane jibbu warra jiwar jibbu warra oymen jibbu hinaftu bututtu warra hinafa qofa malif jiwar oromo of dubbada malif jiwar narabe kamti argata malif jiwar kanata yohan shanen akas yohan kuna kanaje warra galgala ganama jibba oromo khais of qofa wali qabati ango tire tanahalle dabalatecho arra rabbi khenya galani hago ganama hiriba khani khale mal jabba halanga ballichison ifamana godati mare whatever it ana whatever one ni jembe khon asbe video argane jira ha calu wonni ajefame sababa inni ha shane duqefi ha calu wonni ni ajefame sababa inni shane duqefi o menni mo khaysa muriam bis rabbi galani hagahu technology rabbi hadisu satellite rabbi hadisu radio rabbi hadisu arranta nafan oromo radio qapsanjiru arranta dugan oromo radio na khaysa dubatti dugan oromo facebook live khaysa dubatti dugan oromo qillensa satellite kubatu bachajirtechu sinigale guyo wario anisa anaf hayyamame qapti qapti darrefu dagesani jirten ya kolkolle ya kijib dota biltignan ergat ya kijib dota khota dagefada arranta rabbin akana satil simbas galgala ganam rabbin wan isin goten hunda satil simbas ajirecho hinden desen oromo injifacho oromon milioni afurta misagal waregamte milioni takiti wal horte bilisu manjirati male isi worri abagara worri self confidence inkamne worra rabbin ergamu fisin um worra biyetana dufe jirenye fi jijiru dadabe ubari ofe jirenye fi jijiru dadabe biyetti gale khakalen qobati khakata gurba khana negesa odudube fi kolkolle tanakhanu digalte jirenye fi wano fachu dadabde farada masara motu magestani kijiban bidena nyatan kijibni bidena worrate yefjecho achi demani tultullan kijibduna chani tush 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 tush
kuni mankab sunin god kanan god because asi jirenya fi jiru da dabare biya galani farada duga godatani jiwara kan no abo jerehenya jiwar muhammad kharre lencha hati des ha he never give up jiwar muhammad oso columbia university khajiru part time wallahi wabillahi part time dalagaddu qarshi dollar ku badi bal masi khaballati khot professor part time barsenan dide bar arantan ana fisif qabso tanaf hidate bar itkhay bar lafa funyani hanabatu dollar ku ni dibile maje kharantan qarshi shan dalagachu dadabe qay jibun akka nege saudo dube hun fokotan namicha gurrachi khasalli cile fakkatu hun difamana goda arantan inni dalaga dabeti acci gale dalaga kijiba dalaga gore hatichi dollar ku medi damilam haqa ummatanya te kafa ojala ofe ko jala isalal negesa ododu be maqa khuda jaha qaba maqa khuda jaha facebook yasira tay oromo walin fitaturi wagga me gudu abadu jenne dadam gafa khan qarshi dollar ku medi dami wai malaka kafa o hati hatichi irade be na miche shushuta ja muzahaba shadaf huno meval mata ibro malje ja shukshuktan magala minnesota khaysajir gurba shukshukta ye zahabasha je uf namni wan oromo galgala ganama kijibuf negesa ododu bet hatichi gafa qabso oromo wa e jwari sato wan bira hato namni asdeme hatetetete afan guji afan mitirqisho je kijiban ha acci deke shukshukta raf galgala ganam oromo wa e oromo basasu oromo dabarsu isaychu arra angu argate jira malgoduf minnesota khista si basasu dufe sidi guf dufecho ergama furate argana man khe breaking news lugana caalu bate jeeti ha video soba isan qoqoy banu fidenjecho video lugan ha caalu sayo jirate gutu isas basa namni lal akasere media ti television ni o interview sa la masadi si gode biya hamitti wan interview namo godon gutu khagadisan khagantani sin inda genyenut fedu si enni tawdanta fedu fax news tawdanta fedu bbc tawdanta interview si god interview ro si godu sala masadi si godu danta immo sala man sadin san qaisa airtime deqa so doma hayema mefta median adunya protocol qaba wan dabarsu qabu jira wan dabarsu qabne jira immo wan haacalu lalchise wan oromo walittin bufne darbame wan irreguda sila dabarsu qab hundi darbe jirecho so khanaf san khaysa wa e haacalun interview godo me khaysa wa e qamole gregera wan inni dubate maltu jira gutu dabarsani jira wan jiro even wa e isan maljan omn nin haacalu ajesi subjeeti yame interview gorejan sunis kijib haacalu tu gafate guyo wario gafate interview nagor ije gafate injerekhin uno bbc afanoro mudema dege fada deiga shanduro bename jira haacalun interview nagor ije guyo wario interview goden sankhaysa sila daqiqan guyo wario ti fayemamte deiga sodomishan inni khata barse deiga shantam wan akasirba wan ti dikod dikko rambi seichu asirati ya guyo jen ha atu amma boda la fandemini ummani ana huna rakisa jira khaje ummata motummati ummata naftanyati khanafu me asirra wani sirra hambi sumaltu jira jennan mal jeeni wannina raham bistun jirtu lubbun kharab lubbun ol bati male gadin batu immo lubbu qufatu dutu tanaycha isi wannina raham bistun jiru je haacalu nde bisefecho kana wanni tak awanin qabadun jiru nin aru jiraje arantana guyo wari ogizen wan isan hason khana dago wan takatakata qofa ramureti sirba fa raham biseti deika shenta magadi sefecho lala baguma oso guyo lubbun jiru duga tana basecho arra haacalu nduye jetteniti wanni isa dam suhatan khanaf warre naftanya jale gulufa jirtenifi sirna naftanya oromo rafi sabab sabla motaradde bisa jirten if qusadda dini haacalu diga sare tenaf drama irredde leydani
gurbaa kana mana laamrootiin laamroot kamaaliin manaa fichiiftanii laamroot kamaaliifi nama isin ajjiifif ajjeesiftanii diraamaa ugaashinni daleeytan jaan iskiriptiin keeysanis aktoroonni keeysanis everything is fake diraamaa fakkaata jechuu filmiin tokko laala addunyaa tanarratti filmiin seenaa dhugaatiin dalagame hedduu nama laalu qaba nama hawwataa nama wanni godha sini gale immoo iskiriptiin feekiifi iskiriptiin aktarii dalageefi kun hundi yoo dadhabaate nama shan nama kudhanii ilaala jechuu sittiin tolu osoo hin fixne dhiiftaa jechuu arraan tana waan akkasiitu obboleessa keenya nama haa caalu gahurra dalagame jechuu arraan tana mee kijiba keeysani malee laamroot kamaal maan argamin kalee shaaratanitti dhengadda laamroot kamaal eeysa jirti maan dubbanne isiif raayidii kan nuuf haa caalu hundeessaa mana isaa irraa bahe laamroot kamaal eeysa jirti laamroot kamaal eeysa jirti isiif raayidii kan nuuf bahe maan dubbanne isiif miidiyaa irratti as baate maaliif ragaan kanniin as baate sini gale kijibaan maarree waamii maarree yaamii jettanii kijiba ooftanii jechuu bira kuttanii arraan tana waan isa keessaa kutame jettanii aboo jara keenya dhugaan oromootun isiniin arraan tana bilciginnaa deeggaraa jirtan maqaa adda addaatiin yaa bo'if gaafadha dhiigni haa caalu isin haa qabu ati oromoo taate yoo abiyootiif harka tumtu taate naftanyicha kana dhiigni haa caalu si qabuuf ta'a dhugaan Jawaar Mohaammed sababa kanaan arraan tana hayyoota oromoo mana hidha guuran kun hundi isin qabuuf ta'a beekadha maaliif dhugaan ammaa ni qallatti malee hin cittu dhugaan oromoon dhaabbattu oromoon ammaas ni injifatti sabaaf sablammoonni isitti lafaa ka'aa jiru sini galee soo kanaafuu rabbi galanni haa ga'u dhugaa isaa isin awwaalu kaatan dhugaan isaa boolla keessaa dubbatee jira boruu BBC afaan oromoo waa'ee gaazexeessitoota OMN boruu dabarsuuf deemachuu waan isaan keessa jiran silaa akka keessaniin zahabashaa harka qabattanii abbaay miidiyaa harka qabattanii kolkollee miidiyaa yuutuubii fi saatalaayitii fi FM hunda harka qabataniiti oromoon cabsaa ija gudunfadheetiin oromoo tana hangaan fixu fixee anis nugusa torbaffaa tahaa akkuman godhe godhee fixee oromoo tana mataa gad cabsee akkuman godhe godhee irra aaneetumaan anis nugusa tahaa malee hin dhiisuu ja'aa jira jechuu this is sick guy man sick man namicha maraataa mataan isaa likkiin daleenne doktorii sadii marsee halkan halkan rafu ka dawaa kaanii kaan fi guuraa jiru hirriibni isa dideef because hirriibni wanni isa dideef dhiiga namaa harka isaa jira hirriibni isan fudhatu oromoon gurra keessaa isa iyyaa jirti sammuu isaa keessaa iyyaa jirti qeerroon bireenii isaa keessaa iyyaa jirti because shire xaxe beeka kun hundi ka godhaa jiru arraan tana oromoon cabsa jeete jechuu arraan tana feevara naftanyaa oola jeeti warra abbootii garaa ala kanaa galfateef kana kana harka qabate arra haa caalu ajjeese sababa saniin goota keenya akka ija laallu Jawaar Mohaammed nu jalaa hidha jechuu Baqqalaa Garbaa fa'a osoo kun hin dhufin olola haaganan jedhamne irra bansiise jechuu karaa miidiyaatiin olola miidiyaa shantamarra dhugaa tokkotti OMN qabuutu caala jechuu soo kanaafuu oromoon waan kana akka laayyootti hin laallu ammallee kunis nu jabeessa daranuun nu jabeessa daranuun nu cimsa akka nuti hadheeffannu godha akka nuti fuuldura deemnu nu godha jechuu soo kanaafuu qabsoon teenya itti fufti duulli guyyaa lagannaa sadaffaa irran isini deebi'a irrallee gabaa lagannaa guyyaa sadaffaa wanni kaadiroonni isaanii miidiyaa abbaay faa kuni faa wanni haasawaa jiran duulli gabaa lagannaa kashafee jira duulli gabaa lagannaa cufsiisuuf kaanii hin jiruu injifannee jiraa jedhanii haasawu kijiba even ummanni sabaaf sablammoota akka guraagee salxee faa maa dukkaana keenya nurraa caccabsanii jedhanii haga dubbatan hunda deemaa jira jechuu abbaa dukkaana isaa cabsanii saamsisan abbaa taargaa baajaajii isaa irraa fuudhan ummanni didee mana tattaa'aa jira jechuu sini galee soo kanaafuu arrallee borullee nuti duulli gabaa lagannaa is the list qabsoo karaa nagaa karaa sadii paartii sadii 4-5 qabu tokko hiriira baata hiriira nagaa yoo qabaatu taate yoo mootummaan si dhukaasu taate hiriira jalaa dhoyta jechuu hiriira jalaa dhoytee jirti oromoo maal goote mana ifii taa'uudhaan ikonoomii jalaa qabachuudhaan hiriira duula gabaa lagannaa yookaan diddaa gabrummaa agarsiisaa jirti
didda kana mal gochuu dhan mana fi taa'uudhaan mal gochuu dhan ikonoomii jalaa qabuudhaan akkamitti ikonoomii qabaa jechuu dandeessan yes ikonoomii jalaa qaba irra deddeebinee isin himna irra deddeebinee gurra keessaa isin iyyinaarrallee borulle because mootummaan Itoophiyaa yoo ati raasatti achi baafattee qawween dhooyte ni fedha qawweedhaan si wajji waltuma jechuu immoo yoo qonqorraa qabde ummata hunda itti lafaa kaafta yoo waa itti bitattee gurgurte gibira jalaa qabda already qanqalloon isaa hiishin isaa duwwaadha already gibira harka shantama argatu san yoo jalaa qabde yoo ummata itti lafaa kaafte sii miti akkaan kalee je'etti ammallee irraan isinii deebi'a xayyaara Itoophiyaati kan number one galii galchaafi jiru sharafa biyya alaa ka galchaa jiru xayyaarri Itoophiyaa number one Afrikaa keessaa isa ka Afrikaa tana keessa biyya adda adda irraa nama guuree Afrikaa Naayijeeriyaa fi Keeniyaa fi wala Burkinaa Faasoo fi wala Toogoo fi Jinnijaankaa biyyoota Afrikaa kana hunda ka biyya addunyaa irraa fuudhee vaakeeshina yeroo tan nama geessu xayyaarri Itoophiyaa. Faamiliin akkana wal guurrattee silaa vaakeeshina doolaara 10,000 ispeend maallaqa Itoophiyaaf gootu sun hundi arrakkat gootee jirti irraan isinii deebi'a because wal yaadachiisuun mu'mina ni fayyaddi wal yaadachiisuun waan nu fayyadduuf isin yaadachiifne jechuudha deddeebine because isiniin akka qalbiin isin hin cabne akka wanni kashaftee jedhan dhugaa isinitti hin fakkaanneef jechuudha. Xayyaarri Itoophiyaa an amma magaalaan an keessa jiru kana Naayijeeriyaan ganda keenya kana hedduu jira everybody ka dhufu hundi maal naan jedha bar nuti xayyaara Itoophiyaatiin deemna bar nuti xayyaara Itoophiyaatiin deemna naan jedhan Naayijeeriyaan ilmaan 3-4 guurrattee Lagos deemti. Doolaara 10,000 tikeetaaf baasan yeroo samaraa juuniif julaayi keessa arra Naayijeeriyaan dilli kun hin deemu Gaanaan dilli kun hin deemu hiikaa Taanzaaniyaan dilli kun ummanni Afrikaa irra guddaan because xayyaarri Itoophiyaa Afrikaa keessa tokkoffaa waan ta'eef silaa yeroo samaraa tana aanii kana isin kijibaan jiru deemaatiin niiwsii amma dura ji'a tokko dura pirezidaantiin xayyaara Itoophiyaa dubbate ilaalaa dhaqaati samara kana doolaara biliyoona 5 kasaarraa jedhe ifiif dubbate afaan isaatiin. Abiyyiis ragaa ba'eef jechuudha. Kana hunda dhabee jira sababa koronaa. Sharafa biraa dhabee jira. Isin galee? Akkanuma galii waan adda adda irraa argatu dhabee jira. Arraan tana yoo isin guyyaa 5 gibira irraa murtan maaltu dhufa? Tokkoffaa gibira irraa maallaqa dhaba? Lammaffaa nagaadeen achi keessa jirtu amala nagaadee ni beeyna nuti Itoophiyaan guutuun yookaan Afrikaan guutuun korraabshiniidha. Ka arraan tana foon kiiloo qarshii 300 si gurguru hanga haftee san maal si godhaaf qarshii 5 si gurguru ati waan nyaattu hin qabne hati maatiin qalee qarshii 20 si gurguru ture arra qarshii 50 si gurguru poolis ofirraa ilaaleeti inqulaal alqaal jee qarshii 50 si gurgurata kun kuni hundi dipireeshina fita wanni dipireeshina fitu maali lola taakka jaa hongee balaa dhukkubaa hongeen balaa dhukkubaa koronaa balaa akkanaa dipireeshina biyyarra kaayee. San gubbaan yoo duula gabaa lagannaa irra keessa yoo kilim ajjeebite jechuun mootummaa kan osoo hin jaalanne warri Finfinnee firii Jawaar Mohaammed yoo isaan hin jenne falmataa biroo irraa hoottu rifeensa arraba kiyya irraa fuudhe yoo Oromoon 7 itti mudditee qabde tooftaa hafuura baafachaa itti lafaa kaa'a mee ilaala nama ilmaan 10 qabu ka dalaga irraa ari'ame ka hiraa manaa kafali je'ee abbaan manaa jala dhaabbatu ka nyaata ilmaanii kan nuun qabne ilmaan maal isa godhan. Asiin ciriqitti jetti asiin ciriqitti jetti waan nyaannu nuqanni jaa haamaa riyoo jaa haan akkas jaa andarstaandiin godha namni andarstaandii godhu abbuma manaa qofa maal godha deemee liqii barbaaddata maal ijoollee gaafiin waan godhu barbaada soolushina barbaada gaafa sani osoo ati Jawaar Mohaammed hin jenne yoo baatii takka wanni jette warra Finfinneetu cinqamee lafaa sii kaa yeroo san maaliif rakkannaa maali wannummaan akkanatti Oromoo edaanuti. Kokkeen teenyaa fi lubbuun teenya edda harka Oromoo jirti isaatu osoo atiin jenne firii Jawaar Mohaammed jaa akka gurraalee asitti South Africa waan godhan beeytani apartheid akka ittiin injifatan kuni foormulaa waggaa 100 approve ta'e jira keenya ani qawween hin jaaladha qawweetti ni naamana garuu foormulaa xiqqoo tana immoo hin tuffatinaan isiniin jechaa jira. Ameerikaan baasa horuu diddeen lafa deemuu eegalte gaafa kan gaafii isaanii deebisaniif Alabaamaa kana keessatti. Fi gaafiin isaanii babal'inaan deebi'aa dhufe South Africaatti gaafa apartheidii hin bitannu ittiin gurgurannu ja'anii irraa dhaabbatan maal ta'an beektanii abbootiin dukaanaa faranjiin Ingilaan warri adda addaa kun afaan bananii tiitichi irra ulaa isaanii dura hin dabu edaa ganduma isaanii keessatti namni isaan kana firratti qoosise namni isaan kana firratti wanni godhe ummatuma jiraata achiiti
مالجان ابو جرهين ارر ايغله قوقبي رهين حاجه غافين تنينو ديبيتو جرهن اتين بيتتنا جان غافا خان ادينت يبل غورته ولا شي قفته دكانه ميرغي غوراچا خبجمو ابارتايدنا خو نمني درجينيوچو ادو مغبرون فته خيچو اتي عرفين في النرا ها كران جيبوتي را فين فين نيزينو يوچو فمي ارانتنا نتين بلبلنا بليس سنغان ارسي خيسابو ميدان ارسي خيسابو ها وان خضرا مدرا وان ادد وان علمنا ما نياچو في سبر باشيو اوروميا خيسات قطر راغوتني بوروسي ميتي توربان تكبود او غاجريني تك ها درانو مين دانجراتا غافها مالغوت فري جوار محمد سينجاچو ترانتا يساتو غوسن فري بقاله غربا سينجاچو اتي ميتي برخجو ورفين في نيخا مالف جنان تدران درا كازنان ابيوت ابيوت كاساي چمدا علمي درگيچاخون كازنان ساقولا don't be fool yourself كازنا مالك اني صدقه بي عرب الراغورته ميديا نفطنياتين نياچي ساجرا كادري گلچي نياچي ساجرا هين قبو اوريدي كازنان ساقولا چاجرتي ورانا نياچي ساجرا غاف اتين حجتا موتو ما هركشن تم هركم مين دا ايتوبيا ارغتو اي غتو غاف غبه خيله قرشي ددمان بيتاتو ني خاجچو لفا تدران دران مي چيكني خيا سينجا بيلتنا جيفتينا خني سينجا چيكخي غاف اتي چيكه خنوف ديد مالغول ها بيكوز كازنان ساقولا غاف خان فري جوار محمد جي ساينه تولفته ورفين فيني غيا مال جتين انجا ورفين فينيتو غوزي سيني بهوتا يو خوني مو دلغو باتي تركان في تانو ايغلايچو تركان في تانو قرا اداداتين موتو ما خان رفين چلا خاصو دنديس ميرغي الدنيا خسي خسي هيا مجريچو مالف ايفان اوروميا رديما بشان اوروميا خيس ديما وني هوندي خان خيس ديماچو قرا نغاتين غويا شنقو قبي رخيسه وتادر اني ام دوكانه تكلمه بنسيسه تي في ساني تي في اباي ميديا في تي في او بي ان في خنخنن كيجيبا مغالان بنا جاني اولو لسانو فنخن تي قوله غورتين قيتنا كيجيبا ارها بنني اتي غرو ديت رام بيتين سنغالي سو خنا خوني خون هندو غا ولي دبلمه امه سن اتخاذو تا اجو سو خنا اورمون انجفتي اورمون جباتي ديمت اورمو يو جباتي ديمت لوغان سنينجا يو خرا خنان ابيوت املي تيقي سينه يوهان ابيوت كاساي چمداو يو تيقي سينه املي گدين ديسو درامان دلگا ميديا خنا ركا قبو خجوت اتريزا هاتيمو اورمو وانو مقبدو ركا قبت اب ساغوتا بلبل خنان بلوك گوداتي ديفا موج دي بينجرا بلوكينگ گودي سو خنا حفو جرخين ني انجيفن حاملين تک سنين چبن ديگني هاچالو نيبا هاچالو اجيسني دراما ايشان رد دلگن خناس خفلچوف ديمنا او ام ان نچو فمخون دور چالا گودتي اس ديبوتا تو واري بميديا گاگا ترافن چنگمنا والتان ارانتن گلگلا گمن نورتي باساجرو اي بي سي ارانتن گلگلا دراما نور خلي افان انيوتري افان تي بي لفتوري ميديا گاگا تان خون خلي تي بي لفتو بچاجرو ارتي بي لف في اورومو رتي دوله بناجر موكم بورومو سيف سگليتا ما تنن چنگمنا because duga har ka qamnechu so khanafu jerekhenya akasiti arrantana sababnini dufef wae haqalu drama video edit tiqota kagadisani haqalu shaneto ajese huno sababnini tajefemef o emeni khaysa khutijani wan hintane walitilallaqani emo rabbin haqasani base guyo wario asbehe bibisret ani wan haqalu nje iyadadu je haqalu wonini dubbete namni isa dorsajiru even guyo atu fegi la pandemini konkolata maleje ka itti isatime wan shane walqabo takkan qabochu yakijib dota shane jettanu shane da yokasta yo shane duguma wanni jettu tade arra egale durga fa tplf oromonundi maka abaotin yakamatur arra abao diftani maka shane ten yo duguman kijiba khaysan oromonundi sinirabre ha وان شنين قبل شنين قد جتني كجبان وري او من خوت تمبليس نورا ديسا اني لال والقون نجر بكدا نوتي وري نوتي دلغان تنيتن
malee oo min rafuu nin danda rafuu dadda beti mit emotioni qabna nuti dhagaan nuti haran nuufi warri miidarra wanni haramu tokko miti please tanumarra nu dhiisaamee nu obsaa xiqqo warri OMN netani asirra protestu gootan dhiisaa OMN irratti because waan emotioni taaneeti waan takka takka nuti waan darban dhagaa nu darbannu hawarra OMN irra taanee haasona osoo hin taane hawarra asirratti bakka uraatanu akka nu jalaan cufamneefi asirratti yeroo hunda dubbannu malee OMN irra dhufuu dadhabneeti miti suuta dubbachuu wallaalleeti miti isin galee so kanaafu please asana akkasinna hubadha. So kanaaf oromoon please bakka jirrurra biyya alaarra akkuma kalee jenne san qoqqobbiin keenya tarsiimoon teenya jabaattee itti fuuldura deemuu qabdi jechuudha. Maallaqa ergu nu ni dhaabna hiriirri keenya ammallee torbaan guyyaan shanan kun qoqqobbiin oggaake yoo deebisaan hin kaane qeerroon tooftaa biraatiin dhufte jechuudha. Tooftaa sanirra xiqqoo cimaatiin as deebite jechuudha. Laala liistii qabdi qabsoon liistii qabdi. Ta dura yoo ka mootummaan boombii aaraa qofa si gadhiisu taate yoo ka siin ajjeefne taate karaa nagaatiin hiriira gabbaate yoo ka santi taate qoqqobbii goote yoo ka santi taate waan inni itti fayyadamu san cuccuftaa jechuudha. Waan inni itti fayyadamu san tarkaanfiirra fudhattaa jechuudha. Kanatu qophiin itti aanu kana taachuu nutillee alaa itti muddinee qabnaa jechuudha. Interneetni oolredii guyyatti qarshii miliyoona 100 ol kasaaraa jira every single day waan interneeta cufeef kunis wanni takka injifannoo takka hin sodaatina. Haa xiqqaattu haa guddattu gibira haga xiqqaa miliyoona 200 lakkaa'amuu dhabaa jira guyyarra. Gaafa kaan akkuma reefu isin hin jee ifiif dhufee si hojii haasoo jechuudha. Yoo kana hunda itti tarkaanfiitti aanu dabre jechuudha. Yoo Oromoon akkana ciccinee qabne ji'a tokko lama abiyyoot kaasaa'ee camada funyaan isaatiin aara kiiloo keessaa if darba jechuudha. Yookaan ifiif jilbaan lafarra deemee Oromootti harka kannate jechuudha. Maaliif jaalatuu jibbituu isinirraan cufaa biyyi sun yoo Oromoon jaalatte qofa biitti sun nagee argatti Itoophiyaan. Yoo Oromoo mirgi Oromoo dhiitamaa Oromoodhaan gaafaa waraanaa akka sangatti Oromoo gaafaa waraanaa eegee isaatiin washwash godhoo hajoo taate abiyyoota kaasaa'ee camadaatiin abbaan fedhe Oromoo ammaan booda duyda isarra horee deemuu hin danda'u. Abbaa fedhe miidiyaa miliyoona 50 haa qabaatu Oromoo fi atee deemuu hin danda'u kana booda. Tana ifitti himuu qaba abiyyoota kaasaa'ee camadaa. Tana sirriitti ifitti himuu qaba. Iyyitii miti abba fedhe Oromoo miliyoona 49 hagatu yoo barbaade takkitti hafteetu wal horre Oromoon kana ifitti himuu qaba jechuudha. So kanaafu Oromoo teenya ni injifanna tana waa takka ifitti wanni hin jeenaa huno arraan tana miidiyaa kaani kaan miidiyaa habashaa zahabashaa ka nageessaa oddoo duubee gurbaasaniif galgalaa ganama icciti Oromoo waggaa 5 kannaa ture. Nageessaa oddoo duubee namicha 6 warri Minnesota namicha kana isin firra ari'a. Isa ka waggaa 5 guutuu zahabashaa shukshuktaadhaaf waa'ee Oromoo galgalaa ganama deemee faradu isa. Maqaa feesbuukii 16 gurguddaa banatee ka Oromoo galgalaa ganama wal arrabsiisu duula walii rabbansiisu isa. Arraan tana ganamaan ka'eeti breekiin niwus huno viidiyoon Haacaaluun keessaa murame baname jee kijiba isaa nutti as baase rabbiin kijiba isaa san arraan tana guyyoo waariyoo BBC irra dhufee dhugaa san lafa nuukaa jechuudha. So kanaafuu kittallayyoo fi faradduu hunda alaa keessaan Oromoon irratti damma ixeefirraa qabu qabdi jechuudha. So kana fayyaa argadha warreen biyya alaa jirru tarkaanfii amma jenne kana waa'ee dinagdee maallaqa erginu waa'ee oolredii amma bakki xiqqoo isaanii hafte xayyaara irraa sharafa dhabee jira mootummaa Itoophiyaa isa qofaa miti aktuwaalii Ameerikaadha. Ameerikaan Donald Trump xayyaara Ameerikaatiif beel aawut godhe maallaqa kanna Itoophiyaan maal kanna ifiifuu galii achirraa argata. Biliyoona 100 meeqa kanne xayyaara Ameerikaatiif Abiyyi immoo ifiifuu biliyoona silaa ji'a lamaan kana biliyoona 5 argatu ifiifuu dhabee jira jechuudha waan kan nuun qabu kanaan kasaaree jira xiqqoo bakki inni silaa abdiirraa qabu waan nuti asirraa erginu masruufa jenne masruufa kana akkuma waliin jenne masruufa karaa hawaalaatiin karaa nama wal beeytaniitiin ergaa malee qoqqobbiin kun itti fufa haga Jawaar Mahammaffaa gadhiifaman ilmi Oromoo tokkittiin kayyoo Western Union ergitee karaa baankii naashinaal Itoophiyaatiin maallaqa fudhatan dhiigni Oromoo si haa qabu sumunii takkan ergina. Doolaara arguun qabu Abiy Ahmed yookaan amsoorii dhiifama abiyyoota kaasaa'ee camadaa doolaara sumunii takka arguun qabu takka kana wanni isa farshaas qarshii takkitti sadaqaa naa buusaa jee duraanuu Oromoo kannaan jirtu tana ni beeyna hundi keenyaa'u warri kannaafi jiru warra biraati. So kanaafu kanarra dalagaa hiriirri keenya ammallee itti fufa qabsoon tun isinirraan cufaa gizee tun dhumatte qophiin kun tarkaanfitti aanu qophaa'aa jira jechuudha. Kanaafu abiyyoota kaasaa'ee camadaa Oromoo fi
غاغاتا ميديا ايليتي نفطنيا برسب اماراتي ميت سب اماري فيفو بكلمه قوده ميجر تانا جلمورا بردا هاديان خاجرتي ديما فيسبوك ساني جل ديما لالا سيداما خاجرتي هوندي تخاجرن نامچون اورومو چبسند تواندفو خا امير غخينيا فني فلمنا اورومو جي دابن جچاجر ور سيداما ديما اوردوا ور ور مالدا ميديا غورغودا اكتيفيستون ساني جل ديما لالا هوندي سيداما اتلفا خاجر اماري بكلمه قوده ميجر هين ديمنو ابي وريديزيتو نوتي ابي نكجيب ابي جلن ديمنو يچاجرن